Egaa akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa keessummaa torbaanii tan torbaanitti namoota hojiilee garaagaraatiin hawaasa bira beekaman isin biraan geenyu tan mata duree shakifiidhaatiin isiniif dhiyaattu tan irraa qabadee dhiyaadheetiin jira. Sagantaan teenya egaa akkuma kanaan duraattis namoota hojii hojjetaniin beekumtii qabanii fi warreen gartee beekamuudhaaf tattaaffirra jiranis gaa addatti asbaabni haalli ittiin isin biraan geenyu gaa'ii. Turtii gabaabduu arraatii tana keessatti barreessaa kitaaba seenaa fi hojiilee Sheek Bakrii Saphaloo barreesse tokko qabadhee isinii dhiyaadhe gaahii. Sheek Bakrii Saphaloo akkuma beekamu hawaasa biratti keessattuu hawaasa Oromoo biratti hojiiwwan yeroo dukkanaa san keessa hawaasa kanaaf hojjechaadhaa turaniin hayyuu beekamu. Sooressa kana gaa nama isarratti xiyyeeffatee seenaa isaa bakka jiru hunda hunduuta keessaa baasee barreesse dargaggeessa tokkoon qabadhee dhiyaadhee jira. Dargaggeessa kana gaa gara isaatti achiisin dabarsaa eenyu maaliif barreesse waa'ee seenaa fi hojiilee Sheek Bakrii Saphaloo barreessuudhaaf maaltu isaan kakaase waan jiru irratti gaati jeeffannee kitaabni kunis boqonnaalee hamma if keessaa qabu irrattis ijoo keessaa waan qabannee itti isiniif dhiyaannudha. Barreessaa keenya yaamicha keenya kabajjee asitti nu argamu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduus galatoomfadha. Ayyee. Gal yoo gootan malee tola dhugaani manii mul'achumaa fi jira haynitumaan dhimanii gabrichummaa uffattee if golgitee rafini jeena logaa adii huqqatulleen tumanii. Hingartanii if cinaa orma jiruu bitatu orma jeenoota dilaa dhiira kibbaa yamanii. Dhiiga lolaa godhanii reefkarra dhaabbatanii bahar wajii lolaa danfatti guuramanii akkas yoo taatan malee tolan naxaan horanii beeki arri gaallii dadaa humni midaanumanii. Guntaa ta'uun najisaa dhiiga maleen dhiqamu akka gooftaa tahaniif dhiiga namaa dhimanii tuuta xalaata dhufee biyya namaaf halamu bakka iyyumaa dhawaa haa gargar diigamanii. Galatoomaadha. Isinilleen na kabajanii asitti naaf hir'uudhaaf hedduu galatoomaadha. Dura irratti mee wal baruudhaaf gaa eenyu ati eessa dhalattee eessa guddatte waan jiru irraa jalqabu? Ani Aaneesoo Mahammad Abdallaa Naanjaanii kan inni dhaladhee aanaa Gooroo Gutuu magaalaa Kaarramilleetti. Kan inni baradhees Yuunivarsiitii Adaamaa, Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti muummee Ji'oomaatiks Injinaringiin eebbifame jechuudha. Injinaringii beeksifamte. Waa'ee seenaa fi hojiilee Sheek Bakrii Saphaloo irratti waa barreessitan gaa'e kitaaba fuula meeqasaa? 186. 186 akkasi. Kitaaba gabaabaadha. Kitaabni kun dhiyeenya kanatti eebbifamee ture miti? Dhiyeenyatti Finfinnee Hoteela Intarnaashinaal Ililliitti Hoteela Intarnaashinaal Ililliitti eebbisnee ture guyyaa muddee 13 jechuudha. Achirratti illee namoonni gurguddaan faawundeeshinii Sheek Bakrii Saphaloo namni hundeessee illee argamee ture. Hoogganaa boordii faawundeeshinii Sheek Bakrii Saphaloo Sheek Nasraddiin Abdurrahmaan Jaaniini achirratti argamanii haasawaa taasisanii san malees namoonni bebbeekamoon leekcharoonni yuunivarsiitii fi warri afaan irratti hojii baay'ee ogbarruu irratti hojii baay'ee hojjetan piroofeesaroonni argamanii turani. Gaariidha mee kitaaba kana barreessuuf maaltu isa kakaase? Kitaabni kun haalli ittiin barreessitees ilaaleetiin jira gaa keessattuu qubee Sheek Bakrii Saphaloo kan dhaloonni kanumatti Sheek Bakrii Saphaloo qubee afaan Oromootiif taatu maaliif loqoda afaan Oromoo jiddu galeeffachuudhaan haayee ture kanaan dura hogguma harka dhaloonni mee gara qubeettis tarkaanfachuu keenyaan dura seenaa fi hojiilee Sheek Bakrii Saphaloo barreessuu maaltu isa kakaase? Seenaa fi hojiilee Sheek Bakrii Saphaloo barreessuudhaaf wanni na kakaase inni guddaan ukkaanfamuu fi dagatamuu seenaa fi hojiilee Sheek Bakrii Saphalooti. Maaliifi hayyuun guddaan, aalimni guddaan Oromiyaa bira dabree, Afrikaa bira dabree addunyaadhaaf gartee gumaacha addaa hin qabne gumaacha kuni seenaan isaa hojiin isaa lafatti dagatamuun seenaan namoota waa xiqqoo hojjetanii barraa'ee otoo jiru bifa kitaabaatiin taa'ee otoo jiru garuu seenaan hayyicha kanaa seenaan aalima kanaa
waa tokko osoo hin barreeffamin osoo wanni tokko illee dhalootaaf hin taa'in akkanumatti dimshaashumatti ukkaamamee dagatamee turuun isaa natti mul'ate jechuudha. Dagatamuun isaa ukkaamamuun isaa natti mul'ate. Kanamarraa ka'uun maaliifin waan kana ani aanaa Gooroo Guutuutti hin daladhe akkuma siin jeehe dhagahaatiin guddadhe seenaa sheekaatii fi waa'ee sheekaatii. Kanaafuu maaliifin ilmaan isaa achi jiranii barattoonni isaa achi jiranii seenaa kana barreessuun hin danda'a. Maaliifin deemee qoradhee ilmaan isaa barattoota isaa dubbisee barreessee bifa kitaabaatiin dhalootaaf hin keenye dirqamaan kitaaba seenaa barreessuudhaaf hayyuu seenaa ta'uu hin qabu dirqama jechuudha. Barreessuu dandeenya afaan Oromootiin barannee barreessuu dandeenyaan akkasitti dhalootaaf taa'uu qaba seenaan sheekaa kun ukkaamamee akkana dagatamee bira darbuun sirrii miti waan yaadeef achumarraa keetiin barreessee akkana bifa kitaabaatiin maxxansee jechuudha. Barnootaanis gama hogbarruullee jirtu dirqama namni hayyuu ta'uu hin qabu. Namni tokko waa barreessuuf hogbarruu yookaan afaan barachuun dirqama miti. Kitaabni kun isa Sheek Bakrii irratti isa jalqabaati jechuu ni dandeenya. Kanaan dura waa'ee Sheek Bakrii Sabaloo kitaaban barreeffame agartee jirtaa isa dura? Lakki kitaabni kun isa jalqabaati. Kitaabni kiyya kitaaba seenaa fi haasawaa guyyaa san taasifamettis akka jalqabaatti himamaa ture. Wanni Sheek Nasraddiin Abdurrahmaan hoogganaan boordii faawundeeshinii Sheek Bakrii Sabaloo illee haasawaa godhaa ture guyyaa san. Kitaabni kun kitaaba jalqabaati. Kitaaba seenaa fi hojii waa'ee Sheek Bakrii irratti barreeffame keessaa kitaaba jalqabaati jee dubbachaa ture jechuudha. Dhuguma kana dura kitaabni akkanatti hojiilee fi seenaa sheekaa walitti qabee qindeessee bifa kitaabaatiin as ba'e tokko hin jiru jechuudha afaan Oromootiin hin jiru. Kun ka jalqabaate. Seenaa fi hojii Sheek Bakrii Sabaloo jaaga. Sheek Bakrii Sabaloo akkuma jalqaba irrattis kaasee dhaloota biratti nama beekamaadha. Yeroo hamtuu sanitti gaa namni hojii isaatiin beekama. Afaan Oromoo kana dagaagsuudhaaf keessattuu uummata keenya kana uummata yeroo san keessatti bilisummaa dhaba cunqursaa jala ture san achi keessaa baasuudhaaf dammaqina qabaniin nama yoonii fi kana ilaalte barnoota saayinsii kana kutaa takka irraa akkasitti baratee akkasitti deemees osoo hin ta'in nama barnoota amantiitiin fiixa bahee hanqa yuunivarsiitii Alaazaaritti baratee kabajaa addaa qabudha. Duuba seenaa tan akkana baasuun gaa waan laaftuudha miti jechumarraa hin jaa. Kitaaba kana barreessuudhaaf odeeffannoolee yookaan wantoota maddaaf si barbaachisan eessarraa argatte? Egaa gizee kitaaba tokko barreessitu ragaa adda addaa irratti hundeessitee barreessita. Jalqaba akka ragaa guddaatti kan hin fayyadame ilma Sheek Bakrii ilmaan Sheek Bakriiti. Keessattuu Sheek Mansuur Sheek Bakrii Sabaloo itti aanee immoo barattoota isaa Sheek Umar Waayyuu jedhanii ni jira. Aanaa Gooroo Guutuu Araddaa Biluu Najaataati. Sheek Nuuraddiin Ahmad jedhanii Sabaloo jiraata. Sabaloo baatii takka oliin hojii tanaaf jee achi taa'uun ture barattoota isaa Sheek Qaadii Abdii jedhanii Sheek Yusuf Abdallaa Raadoo jedhanii jira. Sheek Qaadii Abdii jedhanii jira. Egaa barattoota isaatii fi ilmaan isaatirraayin barreesse akka ragaatti wanni fayyadame isaanii wanni dokumentii barreeffamoota shaaldaadhaan barraa'anirraa kitaaba Sheek Bakrii Sabaloo barreessan Irsaal Assawaarik ilaa Samaayit Taarik kajahu ni jira. Sheek Umar Waayyuu jedhanii isa biratti argama kitaabni kuni kitaaba Sheek Bakriin harka isaaniitiin barreessanii waa'ee seenaa Oromoo dubbate kitaabaan barreessee garuu ofishaaliin baafnes kitaabni san maxxanee kooppii irraa ta'ee isa biratti argama. Sheek Umar Waayyuu jedhanii aanaa Gooroo Guutuu Araddaa Biluu Najaataa jiraatanii kitaaba harka kiyyaaniin qabee ilaalee afaan Oromoo isaaniitu garagalche. Inni Arabiffaan naa dubbisanii naafii kanii anjalaa hin barreessa. Afaan Arabaatiin barreeffamee ta'a. Afaan Arabaatiin barreeffamee ta'a. Afaan Arabaa sanuu qubee ajamii jechuudha. Gizee barraa'u Arabiffaan barraa'aa gizee dubbistu immoo Oromiffa keessa jira jechuudha qubee ajamiitiin. Isaan naaf dubbisanii wanni Arabiffaan ani Oromiffattiin jalaa barreesse jechuudha. Kitaaba Irsaal Mee waa'ee Sheek Bakrii Sabaloo waan hubatteerra Sheek Bakrii Sabaloo wayitaa madda isaanii kan dhugaa kana barbaaduudhaaf tattaaffii gootu san Sheek Bakrii Sabaloo nama akkam ta'uu hubatte akka nama tokko? Sheek Bakrii akkamitti ibsitaa jechuudha?
Nagalee ni ulfaata jecha tokkoon ibsuu Sheek Bakrii ni ulfaata. Ta'us garuu ani falaasaa guddicha Oromoo like Oromoodhaaf akka William Shakespeare akka falaasaa gurguddaa falaasota gurguddoo akkasitti ramadaan Sheek Bakrii jecha tokkoon ibsuun natti ulfaata. Ta'us garuu akkanatti yoon ibsu irraa xiqqishoo wayyaadha jedhe. Mee kana jechuudhaaf hojiilee Sheek Bakrii Sabaloo wayita lubbuudhaan turan san hojjetan keessaa addatti wanni si dhagahamee ati kaaftu maali? As keessattis wanni addatti harkatu namni waa dubbisu as keessaa wanni addatti harkatu jettee ati yaaddu Sheek Bakrii Sabaloo hojii isaan hojjetan keessaa maaltu booldi ta'ee ol bahee jettee amanta? Sheek Bakrii Sabaloo maal hojjetanii achumaanis maqaa dhabeetti? Sheek Bakrii Sabaloo gaa hojii takka lama osoo hin ta'in hojii baay'ee hojjetanii gumaacha hojii karaa ogbarruutiin, karaa siyaasaatiin, karaa aartiitiin, karaa baay'eedhaan, karaa dinagdeetiin, hawaasummaadhaan waa hedduu even hawaasummaan illee barmaatiilee miidhaa qabanii fi hawaasa jaaruutti illee waa hedduu hojjetanii jiranii garuu booldi ta'ee kan mul'atu qubeedha jechuudha. Qubee isaan uummata Oromootiif bocan. Qubee tana egaa as keessas kitaaba kana keessa kaayatiin jira. Qubeen isaaniituun unkaansi maal akka fakkaattu, baay'innisii meeqa akka taate, dubbachiiftuunsi meeqa akka taate kana hunda kaayatiin jira jechuudha. Kitaabarra ilaaluu danda'anii namoonni kitaaba dubbisu sirriitti ilaaluu danda'an gizee 28 isa lakkoofsa. Isiin 28 lakkoofsaan. 28 garuu Sheek Bakrii Sabaloo wayita turanitti bal'isanii kaaye. Ati keessaa baaftee 28 kophaatti. Isaanis tanuma bal'isan fakkeenyaaf A ta'etu tana A U I O godhaniituma bal'isan garuu isiin baay'innisii waliigala saniis takkasii bal'isaniin saniis yoo lakkoofte 28 tunis 28 jechuudha. 28 hedduu loqonni afaan Oromoodhaa gaa dubbiftuu fi dubbachiiftuun afaan Oromoodhaa keessattuu qubee sabaa tanaa wajjin ka deemtu natti hin fakkaatu nan deemtu. Qubee sabaa biyya keessaatti wajjin deemtu. Isiin lakki ta biyyaa tanan bantaa jirtu tun. Sheek Bakrii yeroo sanitti gaa afaan Oromoo ilaa irra kun laatiin fayyadamaadhaa jira ni beekama. Loqodaan talaatiin tun hedduu gaariidha. Ta biyya keessaa ta sabaa tanarra. Loqoda afaan Oromootiin hoggaaniif ilaalan gaariidha. Amma wanni kun hammam takka duuba dhaloota bira waan gahee ja'ameeti dhaloonni beeka jettee yaaddaa waan kana qubeen Sheek Bakrii Sabaloo afaan Oromoo jedhanii kaayan kanaa fi tan laatiin ammatti fayyadamnu tana tamtu irra wayya jettee yaaddaati? Ani silaa tanaatu irra wayyaadha jeetii yaada. Tana jechuun ta Sheek Bakrii tanaatu irra wayyaadha jeetii yaada. Maaliifi qubee laatiin tanaas jaalanneen fudhannee nuti jaalanneetii miti. Qubee laatiin tana qubeen tun ni maxxanfamte addaapteeshinii irraa as fudhannee addaapti goonee isaan A jaaniin nuti A jenneen isaan B jaaniin nuti B jenneen akka keenya fudhanne malee akka keenyatti isaan hin bocamne isaan C jaaniin nuti C jenneen sagalee teenyatti as maxxanfanne malee teenyaa kireeshinii keenyaa miti nuti nuummanne nuti hin kalaqanne jechuudha hayyuu keenyaan nuummanne hayyuun Oromoo nuumne jechuudha. Kanaafuu qubeen Oromoon ifi uummate takkitti tana jechuudha. Tajalqabaa takkitti tana. Tajalqabaatis tajalqabaa tana jechuudha. Qubeedhaanis 28 hedduu nama rakkiftu. 28. Bal'inaas ni qabdi silaa itti yeroo sanitti gaa xiqqoo hoggaa laalan xiqqoo gurguddina qabdi. Wanni osoo itti fayyadamin hafteef soofteera ittiin barreessan dhabuusiiti. Gaafas gaafa qeerroon ganamaa mana hidhaa mandheeraa Somaaliyaa turtetti qeerroon ganamaa namni 35 taanii wal mareetanii 50 shubbisaa deeroo 50 shubbisaa faajee jaarraa abbaa gadaa faa taanii wal mareetanii ammatti ergaa teenya ta facaaftu qubeen ergaa teenya facaaftu qubeen mijjooytuun taayipiin sii jirtu ta soofteerii ittiin barreessan jirtu tamii ta Sheek Bakrii tuni waan ittiin barreessanis hin qabdu yeroo sanitti hin uumamnee fi tamtu gartee qabsoo teenya tana fineensuudhaaf nu gargaaraa jaaniiti laatiin tana filatan jechuudha. Laatiin tun Ingiliffaan isin barreeffate waan ta'eef taayipiin sii ni jira waan ta'eef tanaatu aksasiinsi dafee biyya keessa nu dhaqqabee qabsoo teenya nu fineensuu danda'a waan jawraa isaan filatan. Gaafa sinis gaa Sheek Bakrii Sabaloo lubbuudhaan ni turanii akka himamutti gaa amma
قبيلاتي نفان أرمون أمت في دم الأجر وتنا شيخ ممرشاد عبد الليتيس مكان الأما أقسم هايلي في ذات اللين مكان الأما قاف هايلي نس فرنساي تورنسان شيخ ممرشاد عبد اللي قرو جه ولا نخيس عقبات شو تيم مثلا أمت في دم وتنا تنافوقا دلوني فلدرا فوان فيلتو إساتو بيخا قروا كولي قالتي وانغاري أنا فكاتاني isa booda qubee afaan oromoo jedhanii warreen biraatillee warreen kaayee asirraas keessitti jirti amma maastar Hassanii si jira warreen biraatillee kanaan durallee eenyu maqaan isaa eenyu Godiiti ni jira Muusaa Godii Godiitis qubee mataa isaa ni jira sammalees Dooktar Sheek Abdu Shakur Mahammad Amaan qubeen isaan bocanis ni jirti as keessa Sheek Kamal Adam Abiyyu qubee bocanii Oromoodhaaf kaanii jirti. Gaa isaan kana kophattiin boqonnaa tokko godhee fi faana Sheek Bakrii jeetiin kaa'e. Warra faana Sheek Bakrii warra isatti aanee qubee tanaatu wayyajee qoree haayee jechuu isaanis. Warra faana Sheek Bakrii hordofee Oromoodhaaf qubee bocii jechuu isaanis. Taatee gaa asee waan hafe gaa warra dubbisuu dhiifna kitaaba fuula dhibbaa fi 86 bakka takkatti haasofnee fixuu dandeenyu. Mee gara boqonnaa qabiyyeetti as tarkaanfanna gaa kitaabichi boqonnaa 5 of keessaa qaba. Boqonnaan jalqabaa Oromiyaa ja'a. Boqonnaan lammaffaa hojiilee Sheek Bakrii Sabaloo ja'a. Uummataaf gumaacha roga ogbarruutiin roga afaaniitiin afaan guddisuu keessatti waan garaagaraa of keessaa qaba gaa boqonnaan 3 haala ittiin fayyadama qubee Sheek Bakrii Sabaloo. Afuraffaatis faana Sheek Bakrii Sabaloo haate haan guduunfaadha. As keessa addatti wanni dhaloonni irraa hubachuu qabu maali jetta gaati mee carraasiifin kan nama. Egaa dhaloonni addatti wanni hubachuu qabu takkaffaa seenaa hayyoota keenyaa seenaa gootota seenaa alimoota hayyoota keenyaa baasanii tadhokottees baasanii barreessuu akka qabanii ni lammadaa hangam hayyoonnii fi qabsaa'onni akka Sheek Bakrii Sabalootii fi kan isa fakkaatan hangam ifaajii akka godhaa turan uummata kana duratti baasuudhaaf uummanni kun akka dammaquuf uummanni kun gartee nama wajjin wal qixatee akka jiraatuuf waa hedduu godhaa akka turan hubatta jechuudha. Achirraa jechuun gaa waa hedduu hubachuun ni danda'ama hangam takka hayyoonni kun alimoonni kun saba kanaaf of kennanii waa hunda caalaa akka qabsaa'aa turanii fi akka saba isaaniitiif jiraachuu qaban irraa baratuun ni danda'ama jechuudha. Gaariidha. Kitaaba kana barreessuudhaaf gaa bu'aa bahii hedduudhaatu jira. Kitaabni tokko gaa barraa'u akkanumatti lafaa kaanii waan yeroo takka qofatti xumuramuu miti. Adeemsa kitaaba kana barreessu yeroo hangam takka sirraa fudhate eenyufaas cinaa dhaabbate akkamitti publish tahee si bahuu dandeenya hajuu saalan. Kitaaba kana barreessuudhaaf yoo xiqqaate waggaa 3 natti fudhatee jira. Waggaa 3 natti fudhatee jira. Waggaa 3 booda kun amma bahuu danda'ee gaa gulaalamee hayyootaan gulaalamee tokkoffaa haa gulaalee maastara san Aayimootii. Ameerikaa jirata hayyuu aadaa qorataa aadaa fi afaaniiti akkasuma nama kullee Oromoo innis warra faana Sheek Bakrii hordofee kullee Oromoo Oromoodhaaf boce tokko isaa qubeen isaa san kullee Oromoo jedhaniin maqaa qubee saniiti kullee Oromoo jeen maqaa qubee maastara san qubee san innis waggaa 18 dura boce maastara sanis waggaa 18 dura weete san asillee turanii kitaaba xiqqaa tokko illee way qubee san irratti barreessanii waggaa hedduu dura wanni godhaa turanii anis warra faana Sheek Bakrii hordofee jee as keessa galcheen jira qubee sanii kabraa barsiisaa Awwal Sa'iid biiroo barnoota Direedawaatti ogeessa afaaniitiin innis isa faayoo Qaadiroo Ruubee jedhaniini isinis leekchara Direedawaa Yuunivarsiitiitti na barsiistee barsiiftuudha. Hayyootaan gulaalamee kitaaba kana akka maxxanuuf deeggarsa godhanii yaadaan illee na cinaa dhaabbachaa akka turan akkasuma akka maxxanuuf ispoonsara illee naa ta'an hayyuu seenaa Oromoo Profeesar Maamad Hassanii
hagalatoomuu sumaanuu galatoomin jedhanii Profeesar Mahammad Hassan Ameerikaa jiraatanii biyya alaa jiraatan Ameerikaa jiraatanii kitaaba kana isaatu ispoonsara naa ta'e jechuudha akka maxxanuuf. Gaarii dhagaa wanni walii galaa hankaniin arraaf qabadhe kanuma qabiyyee keessa seenuudhaaf gaa daawwattoonni keenya hojiilee seenaa fi hojiilee Sheek Bakrii Sabaloo mata duree jiruun kitaaba maxxanfame kan Aaneesoo Mahammad barreesse kana yoo dubbisan gaawaa hedduu keessaa ni harkatanii fuula 186 boqonnaa 5 kanumaan reefu ibsee as addatti gaate tan dhaammataa fakkeenyaaf dhaloonni yeroo isaan akkasitti qubeelleen namni waan itti barreessuu hin qabne namni keenya qubee afaan arabaatiin illee dilas jajjabaatiin itti gaashee Bakrii Sabaloo tattaafatee haala adeemsa san keessatti walaloo dilasanii fi dhaamsa uummata fayyaduu fi qabsoo Oromiyaa tana guutuu kaaftee uumaadhaa turanii dhaloonni immoo garuu haala mijaawaadhaatu jira afaan ishii guddisuu keessatti aadaa fi dagaagsuu keessatti akka barreessaa tokkotti bu'aa ba'ii keessa baates nu himtee dhaamsa gabaabaa dabarsiitii sagantaa teenyaa gulamu. Tole egaa Sheek Bakriin waa hedduu hojjetee daqiiqaa hanga kana keessatti waa Sheek Bakrii himnee fixuun nu ulfaata. Kanaaf dubbistoonni keenya kitaaba barreessa keessatti diiteelii ilaalanii dubbisuu danda'anii hubachuu danda'anii sirriitti waa hedduus waan haaraas waa hedduu irraa argatan jeetii yaada. Garuu sila kana caalaa haasoo hin illee tola garuu yeroo hin qabnu. Kanaafuu dhaamsi kiyya seenaa hayyuu dhokeessuun gartee du'a lama ajjeesuudha. Kanaafuu seenaa hayyoota keenyaa ta dhokotellee baafnee kan danda'u barreessee kan dandeenye immoo dubbisee dhaloota barsiisee waliif qoonnee gartee akkasitti dhalootatti dabarsaa deemutu nurra jira. Sumaanuu kitaaba kana bitadhaa dubbisaa waa hedduurraa argattanii gidee dubbiftan akkatti gammaddan abdiin qabaan jaalladha. Anis akka nam tokkotti gaabaa Sheek Bakrii Sabaloo namni hin beekne hin jiru garuu namni barreesse garuu nama hundarra odeeffannoo ni qaba jeetti namana. Sheek Bakrii Sabaloo jiruuf jireenya isaanii keessatti waa baay'ee bu'aa bahii addaa mana hidhaa darara addaa hunda keessa dabran akka dhuunfaatti yoo nama ni jiraadha jee nama jiruu sadoo jiraachuu danda'u biyya bahar gama fedhu biyya keessatti waan gaariidha. Seenaa jireenya Sheek Bakrii Sabaloo keessattis waan barreessitee daawwachaatiin ture dhiyoo tana kaleessi. Seenaan jireenya isaanii maal fakkaatti? Dhaloonni kun maal irraa barata? Gabaabsinee daqiiqaa tokkoo fi lamatti seenaa jireenya isaanii akkamitti haala kamirra barreessitan? Akkam ture seenaan jireenya isaanii? Seenaan jireenya isaanii gaa Sheek Bakrii Sabaloo bakka takka ta'anii jireenya dabarsaan turre iddoo adda addaa jiraachaa turani. Jalqaba Sabalootti barsiisaa turanii bara 1927 hanga 40tti Sabalootti barsiisanii 40 hanga 48tti addeellee dhaqanii achis jiraatanii achumatti bultiis ijaarratanii achi barsiisaa turanii sadaffaa achi deemanii Ligiboo deebi'anii Ligiboo karaa asiin karaa gammoojjii ergoota karaa keenya san 1948 hanga 53tti Ligiboo turan. Achi ammas gaafas cunqursaa sirni cunqursaa hedduu dararaan itti heddummaanaan achi hara koortuu godaanan koortuu hara kilaasteraa waallee jireenya isaanii kan xumuraati. Mana afuraffaati iddoo afuraffaa iddoo isaan itti barsiisan qubatanii itti barsiisan iddoo afuraffaati jechuudha. Koortuu booda immoo godaane karaa Soomaaliyaa agartee. Lolaa ziyaa barreessanii fi isa dhalate garuu Sheek Bakrii Sabaloo. Sheek Bakrii Sabaloo aanaa Gorogutuu ganda Sabaloo dhalate. Sabaloo jechuun laga Sabaloo jedhamu jira. Leenni kun sababuu heddummaachurraa kan ka'e laga Sabaloo jedhanii moggaafame jechuudha. Eerar bootaatis ilmaan ni qabaa bara. Bootaas ni dhufa Sheek Bakrii Sabaloo. Bakka hedduu deema. Ona qabsoo hunda keessatti bakka takka kan taa'u dhumarratti koortuu jiraatee ture jechuudha biyya keessatti koortuu kilaastera biyyoo awwaallee as Direedoo irraa kiiloomeetira 42 fagaatti koortuu ture jechuudha. Bakka deemutti
egaa inni mala adda addaa fayyadamaa barsiisaa ture jechuudha gaafas gizee waan akka biyyee kana fa'aa safi naqeeti barattoota isaa irra barsiisaa gizee waraanni fa'aan itti dhufe akkanumatti moggaa dha'ee walitti deebisa gartee biyyee sana akka mala akkasii fa'aa qubee sana fa'aa barreesseeti wanni akkana maree ulee keessa fa'aa kaayee akka waraanni wani gartee uleedhaan deemaa ture ulee keessa kan maree kaayee maal jedhu mala adda addaa fayyadamaa barsiisaa ture kitaabota isaa gaalarra fayyadee deemaa. Egaa deemu gaala irratti. Gaafa hortuurraa dubbiin jabaattee ni baqadha jechuunis fe'anii fiti wajjin deemanii warraaf illee jabeessaa jedhaame kutee jedhama. Achitti gaafas 1977 hanga 78 waraanaa ture. Waraana Ziyaad Barreetii wajjin mootummaan Dergii godhaa ture. Gaafas koortuutti kitaaba 9 jala gubate. Sheek Bakriin. Waliigala inni kitaaba 17 barreesse. Sheek Bakriin kitaaba 17 barreesse 9 koortuu gubate jala. 8 hafe 8 keessaa 4 Sheek Mahammad Rashaad Abdullee kan gaafas gaafa hiraan jiru jechuudha. Sheek Mahammad Rashaad otoo kaambii baqattootaa hiraan jiruuti Sheek Mahammad Rashaad Abdulleetti adaraa kannate kitaaba abbaa 4 kitaaba san keessaa Irsaala Sawaarik ilaa Samaay Taarik kitaabni jiru tokko jechuudha. Sheek Mahammad Rashaad Abdullee kitaaba 4 bira jiru ifa godhee jira uummataaf 4 hafe 9 gubatee bire koortuutti 4 Sheek Mahammad Rashaad Abdullee bira adaraan ture inni uummataaf ifa godhee jira. 4 hafe immoo hanga ammaa ifa hin taane. Inni bira jira. Sheek Mahammad Ahmad Xahaa Jaaniin Suudii tana jira. Maatiin Sheek Bakriitii fi hayyoonni Oromoo waliin ta'anii gaafachaa turan kitaaba kana akka baasu jechuudha. Hanga ammaa hin baafne kitaaba kana baasuu didee jira jechuudha. Qaamni dhimmi ilaalu waan kana yoo gaafate nama san akka baasu godhan gaariidha jechuudha. Sababa dhuunfaa qabaachuu danda'a. Uumaaf ta'a yookaan dhaamsanni haayee ta'uu malaas wanni beekamu jiru yoo gaafatan. Maatiin Sheek Bakrii ilmaan Sheek Bakrii hayyoota hojii ta'anii kitaaba kana akka as baasu gaafachaa turan kaniin quba qabu garuu immoo hin baafne qaamni dhimmi ilaalu asumaanuu akka waan san quba qabaatu jechuun barbaade. Akkuma waliigalaatti dhugaa kitaaba daqiiqaa 20 kanatti haasofne kana keessatti waa hedduudha harkattan jeetiin amana keessattuu waa Sheek Bakrii Sabaloo waa hedduudhaatu barraa'ee boqonnaa 5 qaba waan hafe isiniif dhiifna gaanaa fi barreessaan Aaneesoo Mahammad sagantaan teenya tanarraa tana fakkaatti gaahii Aaneesoo Mahammad jalqaba irrattis kaaseetiin jira. Asitti nu argamtee turtii gabaabduu tanaan wajji taasisuu keessaniif maqaa daawwattootaatiin si galateeffachaadha. Sagantaa teenya tanarraa tanumaan goolabnaa torbaayyuu rabbi jee qophii biraatiin kan wal garru tahaa nagatti nu turaa isin jedha.